agarsiisa. Nama sirratti gube moo maali qoy? Namatu gube. Ani gubate si'aan jiru beektaa ergaanuu darbee Rabbi si yaa gubu Maal? Wallaahi. Mokkoramaa jira andi deebarri jechuun ergasii osoo waan deebi'a ta'eeti sa'aatii 24 osoo hin gahiniin message sii deebisu jedhani. Guyyaa akkanaa deebi'a yookiin ji'a akkanaa keessa deebi'a jedhanii message sii deebisu jedhani. Amma immoo messageedhuma waan takka Abbaa deebisu gube jedhani. sanan beektaa garuu messageiin si hin galchine. Message maaliif galalee innoo inuma calaa jedhee bar hin mul'atu TikTokiin. Kan nama biraa namaa baasa yerootti barreessiti wallaahi Ituu yeroo namni isaan sirratti deeme gube barreessi. si baasaa bar maqaa Deemee keessaa rafee si ka'e. baasa. Laa namni Shakki gubuun beektaa. Namatu gube nama namni gubuun namatu gubeedha aranii bar jarri hundinuu maa comment ala sana yoo xaba yeroo xabaa yeroo copy linkiin godhamu laaltaneettu yoo ta'e report godhaa ijoolleen as jalaa report godhaa warri duubaa dhuftan report godhaa jedha jedhaa turanii bar. Duuba kaam. Mana ta'e wayii mana Nasraa Gursuun gargaarsi wayii hin jiru. Maa isa maaltu si galche ree? Isa inni niif inni kun adda maaltu jara galche? Namni gargaaramaa Isaan rummoo waliin nama laalchifatu bar. Isaan waliin ilaalchisu namni gargaaramaa rummoo nama biyya kana keessa nu bira jiru miti wantichi wanta ta'e wayiitiin wal qabate natti fakkaata beektaa. Maa isa maal commenticha argeera. Warra jalaa achi deemaa jedhamee isa kakkatamaaru argeera sirrii. Report godhaa report godhaasa jedhamaaru achumaan Isa cufame yeroo comment cufaa jedhamee TikTokiin kun hin si gubataa jalaan comment baane. Cufaa jedheef waajii. Commentiin cufame yeroo jedhu immoo namni copy linkiif tap tapii gochuu dide. Innaan comment banaa bakka. Ituu sa'aatii sana cuftee irraa baatee Nama soba dhiisii. Maa Sobaa taphni miti taphni wallaahi hin eegalamne barreeffameera kabar commentichi. Akkamitti irraa bahama ishii tapha qaxarootii bargeemii adii Achi wayii. deemaa kan jedhame argeera laanis. Sababuma rabbumatti akkas godhe abiibtii godhiisi wallaahi. Balaa wayiidhuma sirraa fuudhee deeme abshi. Waan tokko hin yaadin ishee. No. Ani hin barree bara akka gubateeyyuu ani Nasraa sanarraa bira darbe deemaa kan qoyyaatti jedhama. deebi. Eesii barreeffamaa ture argeera garuu ani. Isa Nasraa bira deema jedhame argeera. Abaadhumee keessee haru. La. Xoosii kee fudhatee. Xoosiiti haba wallaahi billaahi xoosiisiiti Dhugaa insha wallaahi Allah. dhoosiisee haba wallaahi. Hedduun tinii nama jedha. Kanumaan sirraa darbu wanti hundinuyyuu Ah. ijiniinis wan dhukkubni kees wanti hundinuyyuu No, kanumaan sirraa darbu. wallaahi yoo argitan ta'e comment sana Nasraa bira deemaa jedhanu argeera soba osoo hin ta'in. No, maa sobaa miti eenyu nu argaa jira. Abshir Soba jedhaan roosii koo malee. abshira kumullaa. Jara Sobaa miti anam comment sobaadha. Sobaa anam miti wallaahi. An akka gubate hin barree barre sanyi gubatee ka'e calluma dheetan nan taa'e beektaa qoyyaatti deebinaan jedhe an akka inni gubate sin barre waan ofii silkii fuchuu dadhabdee harkisii akkana akkana godhata beektaa maal taate jedhee akka gaafan akkas jedhee ilaalu hin roobmiti bar achumaan hin nahee ofirra gadi taa'ee bakka waan hin ta'e hin beeku ani mubeedhaanis waa'ee gargaarsaa wayii namni itti himee hin jirudha inni mana jiraa bakka achumaan TikTokiin jalaa gubatee ka'ee mucaa dhukkubeera jedhanii itti dawwalan. Achumaan bakka nan dhufaa minaamin jedhee tasgabbeessaanii nan dhufaa amma minaamin jedhenne booddee akka daqiiqaa 10 wayii ture. Mucaaleen inni sila kan dhukkubu. Anuma Siidhuma gaafa ta'e qasaadha. waliin ta'e barri waan hin ta'e hin beeku humnoo wayii dhufee narraa narar godhee bakka isa jarrina waamanu nan dhagaha garuu jara jalaa uwwaachuudhaaf nan afaan arrabni kiyya na uwwaachuu dide jara jalaa. Abshir lubbuu kiyya wallaahi. Sanaan booddee bakka mubeen natti dawwalee tasgabbaa'ii maaloodha akkasii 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 naan jedhee an yeroo akkas jedhee ka'u achumaan isa TikTokiin asirratti baname silkii kan koorratti TikTokiin baname maal jedhee fidanii TikTokii natti kennanidha kunoo TikTokiin sii kenname maal maal jedhan TikTokiin maaliin jedheen taa'een boohaara. TikTokii mubeen 5,000 follow 54,000 qabu sii kenneera kunoo jedhanii fidanii natti kenna wanta akkas natti fakkaachuu dide achiin of tasgabbeessaa live seensisaa jedhe booddee ka'i live seeni ka'i live seeni naan jedhan dhiisee live dhufe isayyuu yeroo Dhufteetta. gargaarsa. An bar wayyuu inni. Wayyuu. Cumaan live seenee sagantaan gargaarsaa ammas bakka Kun kan mubee jechuun birrii sii sanan deebifnaafi jedhane sii galee mubeen $1,200 nan kenna jedhee waadaa seenee $1,500 duwwaatti naa dabalaa fi gammachuu sii deebifnaa giiftii naa kennaa jedhee laa birrii miti giiftii naa kennaatii fi doolaara waan $1,500 hushnaa goggodhaa jedhe yeroo jarri okkee jedhanii dhufanii giiftii wayyuu maallaqa kee kenninaafi jedhanii jarri jechuun jaruma daasfoorotaatii barinni kaan $200 akkana jedhan dhuftee bakka isiinuyyuu immoo tiiktokiin gubachuun soba itti immoo rabbashte jechaadha. Maali kun Abshir lubbuu koo. Abshira Rabbi biiftii. jira isheen. Abshira kumullaa. Akkasitti ture egaa. Ilmi namaa yoon du'aa maani. Yaa wanti. Isheenuma darbita. Hin fayyitas fayyaa keettis kanaan booddee hin deebita ishee. Ee Rabbiin wallaahi. kan keessi biraa dhaabbatu. Wallaahi. Lakki an waan tokko wallaahi an achumaan inni isee ofii koo osoo hin taane bakka namoota akka sana cinqamanii bakka na taphachiisaa turani garaana nyaatanii warabbal kaabaa uzubillaa Wayyo saadiqiin fayi wallaahi rabbu umurii isaa dheeressu waan waan naman jedhuun hin beeku. Saadiqee wallaahi waan dhiisi rabbi adiiti. An bar yeroo Kaabii sanan bar wallaahi na akka nam tokko cinqameera laan. Naan barree dhaqeen isa jarri sirratti mishinii godhanii gadhiisan dhaqeensi jala gala waa tokko. Wayyee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wallaahi harka jaraatiin jechuun ramadaanni kun ni faara. Saadiqee Du'aasii godhaa jirra wallaahi alhamdulillah inshaallah rabbiin illee afi hagetti si haa deebisu homaa miti isin jedhi ishee obsulumatu caalaa Alfiyya waan eenyuun galchuu jedhaata. Ishee namaa booda bataatti seenutti. Aamin haadha koo sabboontu akkamaati. Urgoo galchiraata. Effiidha. Abshir hundinuun darbaa lubbuu kiyya atumti lubbuun kee achisiif aqaxxalamu ishee. Homaa miti. Dhiisee wallaahi amma waan tokkoyyuu amma eda malee. Waan akka waan wallaahi Jirtu naguma. Malee jara waan kenna. ta'e Naafii koo jira galata rabbii. Akka Urgoo meerreeti. Nagaadha wallaahi akkamaatti. Saganuuf Wayyuudde. jiruu koo. as keessan abshir maamu wallaahi as geenya kaala ajaan yoomiyyuu wal baraana faana jaadha. na seekamu dhuftee Inshaallah. Urgoo siin kennamne ammaa jirta. Naafii koo jira dhugaa. Hedduu galatoomi naafii ulfaadhu. Naaf jiraadhu giftii koo. Thank you galatoomaa dhugaa. Sabboontu lakkii maali kennamne? Deemnee dubbatun Amma walaa tarii guutuudhaa laata moodee tara kan nama danuurra jira irraa fuudhinaan jedheen deemu fuuni edda hin jenne waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. naan kennu giduma sana dida silaatu guutuu ta'e. wayya imaaniyyee ni budde. Amma jira. Jirta maamii koo maabbadde. No budde keerraa fuutee kaate kennittaafi. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu fayyaadhaa? Jirra galata rabbii akkamaati. Jirtanii? Jirra Jirra galata rabbii. alhamdulillah faa. Dhagaa nagaan jiraatu. Habibti dhugaa keetti wallaahi xoosii koo fudhatee abaunaa fi koo hedduu galatoomii ulfaadhu. Namuu yaadatini kaatu. Waan qabaranii yaadatan bara. Maa namni reef immoo eebbisa kafaa. Isa tana rabbiin fidaayii kee godhu warra gubes fidaayii kee jiraata baasu. Gese. Sa'aatii kana yoo namni itti nama wallaalaa Abaarsan illee hirriiba dhiisee sa'aatii Ani meeqatti maal irra jettee isaa sana dhabeetta fuute sababa wallahi keetiin. laazim. Innaan illaahi. Hirriiban na didee bar. Wallaahi sababa isii hirriibni na didee. Wanti Sa'aatii barreesse 2 dadhabee biyya aaree kanaatti irra Innaan Warra gowwaatu kana hojjeta inshaallah. Gowwaa Wallahi naasoo dhufte warra edda namni itti na inni suni waa biraatu wafu. An abbattiidhuma toon baree. Qabiriin toleeraa jedhanii warra dhufanii gaafatantu nama aarsa malee. Abshira turra malee turra jette boombiin. Ajaa'ibni iyyuu baraana Dhukkubni ishii kun harka jaraatti dhaqeetta namu jaratta deebi'u walla nama baaruu na jaala garuu immoo wallaahi Wallahi nama billaahi deebi'aa badan. Kanaafuu jara sana haa qabu nan abaara. Abaariin akkuma abaariin maaliif jennaan yoo abaarre nuti jazaa ofii fixanne jechuudha. Yoo immoo isatti kennine isatti ofii isaatii mazzanee ilaalee akkama akkuma laakiin. Wooma harka si'a Saaduma godhatu jedhanii wallaahi namni akka kooti saadaa kanaa ida gammade jechuudha. Abaarsa dhiisee dhakaa walirra kaa'ee abaaraa bara. Nan gubadhee nan gara wallaahi. Waan ciniinan wallahi akkanatti nama aarsu jennaan. Qinaatamu. Waan nam tokkoon goguu bara walii galtee si bara. Wantichi guruppiidha. Ani immoo inni shakke beektaa jaratti amaaraatu jara sababa mo'atte fa'i gubdeedhe shakkee bara. Lakkii Shakkii kana jara rabbi nama. jara Lakkee miti. boo jarri hin gobdu. Lakkee boo waan. Maa jarri silaafuu isiinutuma ta'ee gastii irraa hin baane bara tumachirra jirtuyyuu erga baateeyyuu dhuftee sagalee naa qabdee unkaan dassaalesh minaaminaan jettee baga gammaddee minaaminaan jettee achumaani tiiktookii kee yeroon ilaalu hin jiru waan maal ta'e naan jette akkas sennaan wallaahi hedduu gaddite siinuu jechuudha hedduu tokko gaddite intinii jette. Jaraa miti bar. Yaani na shakkisiise malee ani wantuma yaani miqqinyaasa Oromoo keenyaa ijoo eenyuun narraa gubi mucaan kun xalaataan qabdu. Keenyuma abboo keenyuma keessan No qulqulluu. shakkii kun maaraa baraana alfee. Milaa isiin takka nama tuqxee hin beektu takka wannuma namaa eenyu taate hin beektu hamma nu arginu nama shanis nama kudhanis asiruma qabattee yoo dhufne wajjin himaan taphanne dhuma dhiifne baa takkaa siidhaa namatti jijjiiramu argee hin beeku hamma yoonaatti. Yaani nam tokko immoo isa namni miliyoona meeqaan